Fiqireefin deema, muraadaafin deema. Muraadaa keessa dhaabbatin. Iddoo takka yeroo tokko deema. Ee, garaa keessuma biraan fedha silaa. Wayi garaa kiyyaa. Soomaan dalagu jira sin kaayoo mana namaatii si baasa. No, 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 no. Akkana kaas. Kaasi kana. Ate oggu takka qotamtee, oggu takka midhaan irraa galchine, san booda namni irraa galche hin jiru. Heerumee dhalee jira. Filatama warroonni live goolii dhahaa jirtan ammas maqaa dambii. Tuma qabbanootu ati. Hawwituma qabbanootu kunneen. Ani oggutuudha ni jira amala kanaan oggutuudha. Amalaan Amala amalaan. hin baanu nuti. Motor motor. Motora jaalalaa qabbanootu adiis kunneen silagaa ta'e heerumte. Oggutu. No, no, Ogitu. Live story jireenya keetii keessatti Dooktar Kulle Arra filachuu. Jireenya keetii keessatti maaltu si qunnamee bultiin diigamte? Kaa'u jechuun amma. Uummata kana qunnamne. Maaliif duuba geelee kee tana dura irtaa itti kannatteen adda ba'uutiif sitti si mudate jettee yaadda? Maal jettee? Maaliif geelee kee ooruu tee tana dura qote saniin adda baatee, maaliif inni isuma hin qotisiisinii jechuu barbaadeeti? Ee, jaarsa kee kan duraa sanii maa adda baate? Galii fi Isa geeree xiyyawwan adda bahee fi ni du'e. Allahu akbar, ni du'e. Hin dhaalamtu du. Akira. Akira. Ni du'e. Rabbi rahmataa godhuuf. Akka rabtaa godhu. Eeshi. Kofooni kaattaa? Kaayyadu qofoo. Mataan kee luuccaa moo qiciicaa? Duuchaadha. Luuccaa. Qaama kee bakka meeqa furte gurrarraan kaasi? Asaraa 10, asaraa 10, asaraa takka. Waliin 21. 21. Okay. Biyyatti si dhukkubee ni beektaa? Nan dhukkubne. Si hin dhukkubne. Jaalalaan qabamtee miidhamtee beektaa? Kofoo kaayyattee ni beektaa naan jette isa? Ee, ni irraanfatte jira, kofoo ammoo hin qabdu. Kofoon kaayyadhu paantii lamaan kaadha garuu. Tamaal. No, no, no. Daantii lama kaatuun maal jechuu kan? Bismillaahi. Maaltu maal sirraa deemu? Maaltu maal sirraa deemu daantaa lama? Ta'ullee. Takka tatanii qabdu niiraa keessa kaadha, gubbaratti chaaneela qabdi, niiraa keessa kaadha, takka taniiraa qabdu Roonaaldoo. Qumxaa. Roonaaldoo takka Roonaaldoo naa qabdi. Qumxaa fi mutaantaa. Mutaantaa maqaan dha'e. Mutaantaa seera mana kanatti dhoorga. Seerri maqaa safuutiin dhoorga. Okay? Sorry, Dr. Kulle. Kofoo na gaafachaa gara rabbiitiin hime. Okay, sorry. Okay. Biyyatti Koongoo kaattee ni beektaa? Koongoo maal isaan hin beeku. Kaayyadhee. Koongoo Koongoo. kaayatti. Miilatti miilli kee hogga Koongoo kaattanii ajaamu ni urgaa. Oo, kopheedhaa soddaan kophee. Hin ajaa'u garuu guzi bishaan qabu xuuxxuu xuuxxuutti yaa malee. Allah. Guzi bishaan Koongoo fuute. Laa ilaha. Tuttutu jee Koongoon. Tuttutu Koongoo. Isaan kun ijoollee baadiyyaati moo waan tana isatti kan fudhatan hin beeku. Eshi, gaafa duraanii, gaafa daa'ima, aruuza sargii minaamination jettee taphattee ni beektaa ijoollee? Heerumtee beektaa? Taphadhee taphadhee. Dhaltee beektaa gaafa? Heerumtee faa miizee faa jedhanii ni beektaa? Dhaltee isiin hoo heerumtee. Miisillee ta'een illee heerumellee mana jaarratte. Allahu akbar Hiriyaan holla. kee sun amma fuudhee moo numa jira? Hiriyaan kee sun horee jira moo akkami? An quban qabu. Quban qabu. Okay, quban qabu. Maal koo qabdi sila? Eshi, Guyyaa akkuma beekamu biyyatti kuuleen lagarratti qaama dhiqattii jiran. Laga malee isaa jira silaa shawaraa jira. Dhugaatee qaama irratti dhiqadha. Bakka gartee danniin jirtutti qaama dhiqadha. Saamuna gurraachi lagarra barbaaddatee kan irraa miiccate faan dhiqadha. Waan akkasiiti. No, waan akkasiis hin jenne lagarratti qaama dhiqatuun akkamiin laaltaa? Akka giif saamuna giifin dhiqadha lagarratti giif. Giifin. Kuulleen Kuulleen biyyumattuu akka dhiiratti dhiiras ni tumtii. Nomination jenna. Wanni kun hanqina sammurraa immoo nagumaani humna qabdu. Intumu lakkeen intumu hedduu namaan walta nama tokkoon. Kijiba kun hin tumtu. Amala Okay. kuullee barreessaa. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya Kuullee Yusuf Abbaas umriin ishee waggaa 26 Harargeetti dhalattee amma Suudii jiraatti. Kopheen ishee. Wallaa walittis cabsaa beeka. Wallaa walittis cabsaa beeka na harka kutaa beeka naan jedhu dhuunfaan. Kadheechisuutu beeka jechuudha. Hojiin agarsiisu jechuu malee. Okay. Galgalatti ooyruun ta'e hagam takkatti hagam takka ni qotamti. Halkan tokkotti Guyya qotan kaa'u. Guyyoo tokko. Gizuma Biyya tokko. teessanitti ooyruu guyya qotanii oolle. Halkan iyyitanii guyyaa qotanii ooyiruu biyya keenyatti. Waa'ee ooyruu abbaa keetirraa haasawtu hin jiru kullee teenya kabajamtu sin kabaja sin jaaladha waan ta'eef haasawa kiyya sana siraatiin deebisaa naa deebisi. Laa ooyiruu jettere ooyiruun ooyiruudha. Ibsaa keenya dubbii sirreeffadhu afaan nama fuudhini. Hedduutu akkas si kabajaa ግን ooyruurraa haasawtu hin jiru haasawni beekta waan ta'eef. Laa inni chiloota akkuma dandeettii isaati. Okay, bakka dhiisi. Gaafin tun naaf safuu waan taateef ishiin karaa akka sharafuu barbaadde waan ta'eef hin sharafuu kabajamtoota hordoftoota keenyaan safuu eeggataa jira waan. Wallaahi dhugaa biyyaan. Bakka inni ol fuudhee akkana rarraasee kabaluun fadhoon. Maamadoon nyaattan kottaadha. Warri nyaannee ni jirraa jettan Ni jirra jettan ol seenaa. Umrii ishii isin katabaa umrii ishii quxurii 20. Dafa dafa yes. Kuulleen laallatuu deemti nama irree qabutti jirra. Laali amma kana. Mr. Kuullee. Kuullee. Anja kun ijoollee kana lilmeen kun daa'imsaa keenya kun laa kun xiqqisheedha guddatu. Ijoollee kana xixiqqootiif ni ta'a. Ayyee kan. Kun. Sun laa'e. Mee hada kuwes. Maashaallah Ameerika jira inni halkan manzara aduu baatee taa'u jira mee Ameerikaa tabbareessa fa'i. Kana ammas laali dafi dafi dafi. Achi kibooti mobaayila seente irree. Irree irree irree. Cunta. Qofli kee qofli mee nama qofli fedha. Qofli obboleessa kiyya qaba. Obboleessa Qofli ilkee keessa nama fadha ilkee keessa ilkee nama fadhaan dhiirarra. Qofli mee. Qofli qofli. Seeqi. Biroo maal eenyu wal lolte? Seeq. Akkata seeq. Maashaallah seeqte wallah. Kuyyoo. Seeqi seeqi. Qofli. Qofli kee mee. Qofli mee biroo qofli. Uffaan herem. Mee mee achi achi qabe. Uffaan herem mootii keessa. Qofli mee. Ushaafi meeqa ta'a? Maasha. Wallahi na tabbata manaaf nama manaaf godhan. Mee qofli. Maashaallah. Biyya aggaaroo achi qofli. Mee mee mee. Yes. Yes. Maashaallah. Qofli jeenka ibsa kana qofli jeenka. Kuyyoo. Kana bani jeenka abbaa Abdallaa kana. Achi achi. Irree ol qabi akkatti akkatti ol qabi irree akkatti ol qabi. Halkan. Yes, cuuntan kan ajaa'ibaati. Yaa. Akkanatti akkanatti ol qabi akkanatti akkanatti akkana kaas akkana kaas kaasi qidaan akkana kaas moggatti qabi. Kaasi. Bakka bakka bakka. Miskiina wallahi. Qofli qofli. Lakkiin qofadhe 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 maal jechuudha? Nataa qabatee naa ta'a. Irree mee adeero irree irree jetti. طيب طيب. Ayyee. Wallaahi. Wallahi isaa hojii. Waa'ee Oromootii wallaahi hedduu takka das na yattanii yaadachuun kun. Kaameraan deddeebi'ee Halkan irraa sa'a lamatti qaxxaanii. Asin jennu obboleessa akkanatti as baase akkanatti as baase akkanatti tuchaa kee kaase akkanatti laal akkanatti tuchaa kee kaase No, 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 no. tuchaa kee akkana kaase. 11 11. Ibsaa keenya kireefin deema muraadaafin deema muraadaa keessa dhaabbatin hayyoon takka heeruma gad deemu. Bakka alaallatti laphee kan qabu asirraa alaallatti sagantaan ala ba'aa jirta waan ta'eef hin ta'u. Hin ta'u tana booda nama tokko laala. Isaan maamma sana. Maashaallah jarri kaan bakka jaran nagatti mammatteetiif jira. Maamadi Yaa mammat keenyaa jeenga bakka gammatti. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi na sattarga. Bakka yaa jaran. Allah baarke. Mahammadu ta'ee fi kulledha. Ale. Waalaikum salaam Fikirii. Akkam jirta? Akkam nagaa fayyaadha. Jirta maamma kiyya lubbu waan ofii. Nagaa alhamdulillah. Maal na batte? Kulledha. Sirbin irra jira tokkichaa fi Akkasatti haase. Kulle as ba'ee haase akkasatti isin siraatu. Maal jireenya biyya arabaa akkam si qabeera na baddeeho. Fakkiin an qabu anaan qabu akkamiti? Nin jira wallah. Kamati. Baga jiraatti. Ka gaariidha ga. Nin jiraadha ga. Mee akkami hamdaan akkam si qabeera. Maal jettee? Ee garaa kiyya biraan fedhu sidaay. Wayii garaa kiyya. Soomaa dalagu jira sin kaaya horobbi jedhe mana namaatiin si baasa. No, no, Insha Allah Rabbi jee. Ee abshir guyyaan kun hin darba. Si dabarsuuf hin jira. Dhugaa keeti. Dhugaa keeti lubbuu. Ol jeena dubbismee akkatti lubbuu jedhee sana ilaallee guuta garaa kiyya jedhee sana ilaallee. Atis gaa. Ni beekta. Akkuma arginu dhugaa dubbadhu na godha waan kanan ta'eef deemu. Kuullee edee wal hin heerumnin dura gaafa si dubbise gaafa na fuudhi siin jedhe gaafa si dubbisee na diddeen beeta mudannoo ani fi ati asuma irratti wal dubbisnee na fuudhi. Yaa salaam. no, no, no. Kinoo rabbi waliin nu fuudhe gaayi. Kanaafuu akkasitti waliin jiraannaa. Baga kan koo taatee jireenya kana wal agarree.